Waalaikum salaam. Qooqoo ol fuudhi gaanuu sin dhaga'u. Jala siqi kaa. Hin dhaga'amu. Amma ni dhaga'ama, itti fufi. Hayyee, maal jette? Okay, sheekha, gaafii kana xiqqoo tokkoon qaba. Hayyee. Kanaaf jaarsa biyya xiqqoo lafa baanee turree waggaa tokko dura kana. Waggaa tokko dura adda baatan moo rakkoo qabaachuu turtan? Laa, adda baanee wal hiine ijoo kiyya ni kunaa. Nikaa walii hiiktan, hayyee, siif ijaarsi, hayyee. Nikaa waliin jirra, ammaan sana waa hunda sirreessineetiin deeffadhaa maal maal jaa, namni tokko tokko yoo ni heerumanii isaa booda nama kaan hin addaan baafachuu wal deebisuu kan isaanii maal maal jedhu. Haya, namni tokko tokko akkas siin jeemi. Amma ati waan inni si gaafadhu naa deebisiiti, achuma dhaabi, waan inni si gaafadhu naa deebisi. Gaafam si hiikee? Amma dura gumee ka si hiike guta ka si hiikeeti adda deemtanii? Takuma takka na hiike, amma tokko laa kana eegadda walii na hiike. Fayyaadee. Na dhaggeeffadhu, taruma takka si hiikeeti atilleen deemtee warra keessanitti yookaan ogumas kuttee ama tokko adda turtan akkasi gaafiin. Walii na hiike, amma tokko naaf inni walquban qabnu kala. Kalaas, si hiikee rajaatu sin jenne, ama tokko walquban qabdan rajaatu ijee. Hin jenne rajaatu. Kalaas, ama si hiikee ama tokko yoo adda turtan, yoo inni rajaatu hin je'in walit deebi'uu dandeessan. Akkitti walit deebitan nikaa haareyaan abbaan kee nikaa sii godhaa, maariin sii kannamtee akka gaafa gartee gaafa dubraatti gartee huccuu si bitee maarii sii godhee waa cufa godhu sanitti akkasitti irraa fuuta. Si galu jira? Hayyee, dhageetiin jira. Abbaan sheekoo tokko tokko waggaa dhageenyee hin jiru walitti deebuuni maal maal jedhaniiti warra harmarraa godhuu dhabnetti. Mee na dhaggeeffadhu, sheekota tokko tokko dhiisi. Akkam maati waa'een an siin jiru dhageessaami. Waa'een an siin jiru. Eeniin dhage. Waa'een an siin jiru, yoo jaarsi kee kun afaaniin amma si hiike jee xiqqoo turtanii rajaatu jee si deeffate. Akkasitti gusa diyoo sirraa fixe, dhugaadhaa jaarsa biraa heerumtu malee halaal hin taatuuf. Amma kun immoo guma takka si hiikeeti adda deemtanii amata guutuu adda turtan. Nikaan yaa'ee dhume, lameenis lameen yaa'ee dhume, tokko immoo isaa sirraa hiike, lama yaa'ee dhume. Tanaafuu haareyatti abbaan kee nikaa si godhee si deeffachuu dandeeya. Nikaa haareyaan. Si galu jira amma? Abbaan kiyya narraa ni hime, isumaan na hiike malee sheekha, isumaan na hiike. Waa'een asiin jedhu dhage dura, waa'een asiin jedhu dhageessee, an abbaa keetii si hiikee jechuutti hin jiru bara. Isaas si hiike, abbaan kee nikaa haaree si godhaan siin jee bara. Akkasiin jechuu jira bara. Nikaa si godha abbaan kee. Malee abbaan kee si hiikuu danda'a. Abbaan kee dhiisii, obboleessi kee, adeerri kee, nam tokko si hiikuu hin danda'u illaa jaarsa kee malee. Isaan na hiike. Akkas. Kanaafuu ati imma haareetti akka ati jettu kana yoo ta'e, akka amma jettu kanatti, yoo ogguma takka qofa si hiikee adda deemtanii amata tokko adda turtan, walit deebi'uu yoo feetan, ka takkaa sin hiikin ogguma takka qofa si hiike amata adda turtan walit deebi'uu feetan, nikaa haareetti gartee abbaan kee si godhee maarii sii kannee walit deebitanii sin jechuu jira. Dhagee hayyee. Maaya. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Jara keenya. Salaamu alaikum. Hello. Oh. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkam, nagaa Anwaari? Shee Anwaar, maal jette, nagaya, fayyaa? Sheekha, gaafii qaba. Gaafii, ayyeetti fufi. Fakkeenyaaf yoonni amma baankirraa kanii qarshii 5,000 faa yoo ni fudhadhee baankii giseen. Sagalee ol fuudhi. Sagalee ol fuudhi. Sagalee ol fuudhi, hin dhagahamu. Giseen baankirraa qarshii 5,000 fudhadhe jechuun fakkeenyaaf itti haajamee. Doolaara 5,000 fudhatte. Hoggun dolaara 5,000 fudhadhe san, baankiin sun amma wanni isaan naan jedhan maallaqa 5,000 nu biraa fudhatte kana 5,700 gootee nu deebistaa jedhaniiti. Maal maali? Himanii hoggasuma naan. Yaaboo, jala siqi kaa, sagalee 5,000 irraa fudhattee maal gootee deebista jaan? 5,700 gootee nu deebistaa naan jedhan. Amma meeqa keessatti? Amata qabu, lakki, hogguma deebistu sanuu amata takka taatee lama deebisee kuma. 5,700 gootee nuu deebiftaa. Aya, baankiin tun baankuma gartee biyya faranjiiti. Baankuma biyya faranjiiti. Aya, itti fufi. Wanni kun fakkeenya yoon akkasitti fudhadhe haraam qaba moo akkami? Wanni kun ribaa qaba moo? Fakkeenyaaf wanni kun isaan akka naggadatti illee yoo oofatan, naggadatti oofatanii waagaa akka ribatti oofatanii beeku. Isaan ammoo gosa siiman qarshii 7,000, 5,700 gootee nu deebistaa. Duraan dursee na dhagaye ukti. Duraan dursee baankii gartee ribaatii waa liqeeffachuun hin ta'u. Laa yajuuz. Liqeeffattee ammaas san gubbaan 5,700 nuuf gootee nuu deebistaan eenyu ribaa. Ribaa. Kanaafuu baankii gartee ribaatii wanni fudhachuun, liqii fudhattee san gubbaan fedhu 5,500 jaanuu, 5,300 jaanuu ribaa. Akkasii ukti. Akkana. Ayyee, tanumatti gaafachuu fedheeti. Ayyee, galatoom. Maallaquma sanuu fudhachuun ribaadha jechuudha. Hin ta'u maallaquma sanuu gartee jararraa liqeeffachuun. Laa yajuuz. Maallaquma sanuu baankii sanirraa liqeeffachuun. Hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u. Okay. Gaafii biraa oshee kana. Maayet. Gaafii biraatiin gaafatuu fedha. Fakkeenyaaf biyya faranjii kanatti amma namni gizeen makiinaa faa fudhataa beektee online kanarratti kafaltaa mata hagana mata 30 teessee, 20 teessee, hagana teessee kafaltaa jedhanii makiinaa sana 30,000 faan fuutee baatitti $500 faa kafaltaa jechuudha. Makiinaa online. Makiinaa kana fuutee isaanirraa online irratti 500 kafaltaa guzee guddaa. Onlineitti eenyu gurgura makiinaa? Warruma kaampaanii makiinaa gurguree jechuudha, warruma gurguru kan. Kaampaaniin if biraa qaba. Biraa qabdii, makiinaa dhaqxee irraa bitattaa, 30,000 bittaa, 30,000 kana baatiraa 500 kafalta. Wanni kun free interest hin qabu jedhanii si gurguran jechuu isaan. Humaata akkasittis hin dabalu, irrallee hin irratu, 30,000 kana kafaltaa. Ammoo haga amata 5, amata 4 faa kafaltaa si jedhanii si kafalchiisan. Wanni ati kafaltu sun waa fakkeenya 30,000 san malee waan biraatti bitaa. Akkami, waan kun haraam qaba moo kun hin qabu? Masalaa tana hedduu khilaafa qabdi. Insha Allah boruufi kana yookaan dawwaltee na hubattaa yookaan asirratti gartee ummataaf illee adda baafna akkas insha Allah. Ayyee, saate gaariidha. Ayyee, galatoomaa, tanumatti. Galatoome. Ayyee, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Kam sheekh, nagaya? Fayya, alhamdulillah. Alo. Waliin dhagaya. Sheekha, gaafin qaba. Aya. Qaba. Ayyee. Beekaa nama walitti aarreeti. Wallaahi billaahi nama kanarra ganaan dawwalu. Guyyaan irra dawwale. Rabbi ru'eet yanaa fudhuun jee beekaaniin kakadhe. Wallahi nama kanarratti hin dawwalu. Guyyaan irratti dawwale Rabbi ruuhiti yanaa fuudhuu jette. Yoon gana. Jee kakadhe. Aya, fixadhu mee. Ammas eegana ammas giseen irra dawwalan. Dhiiseetumaan ammas eegana yaani kaase eegana anillee irra dawwalan jalmaa kaasaan illee irratti hin dawwalan. Akkamiin godhame? Itaan walirra himaa kumaa beekin akkas. Duraan dursee ati namni kun yoo waliin irra dawwalee ani jalaa kaase Rabbiin ruuhiti yaa fuudhu jette, akkasimi? Dura kakuun akkasii baaxila. Yoon irrattis dawwale, yoon anis jalaa. Jalaayis yoon kaase, yoon anis irra dawwale Rabbi ruuhiti yaa fuudhu jette. Akkas jeetiin kakadhe. Ati immoo kunoo gartee jalaayis fuuteettis dawwaltee Rabbiillee ruuhii sin fuune, akkasimi? Dhuma sana ani bas rahima. Na dhaggeeffadhu ka amma waan isin jiru na dhaggeeffadhu. Irrattis. Mee ati anuma caqasi ka fixattee, mi ati ana caqasi mee amma. Rabbiinis wayi sirraa fuudhee ruuhii sirraan fuuneemi? Wayi sirraa fuudhee ruuhii? Hin fuune, hin fuune. Hin fuune, alhamdulillah. Hin fuune, alhamdulillahi. Duuba dura warri wanni kanaa kakuun akkanaa dhoorka shari'atti. Si galee? Rabbiin ilmoo tiyya haadha nan godhin. Rabbiin gartee ani duniyaa tanarraa na haa dabarsu. Rabbiin maarree na haa danqaru. Rabbiin lafeen tiyya maarree na haa danqartu. Rafeen gartee abbootii tiyyaa kaatee na haa danqartu, irbuu maarre maarre kuni gartee kakuun akkanaa baaxila. Rabbiin gartee ruuhii tiyya na haa fuudhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyuma expire date'n tee geeyse si fuudha. Si galu jiraame expire date'n tee yeroon tee gaafa dhumatte suma fuudha gartee katabee jira Rabbiini. Immoo ati immoo wanni ati godhuu qabdu amma wanni ati godhuu qabdu wanni ati godhuu qabdu guyya 3 soomanu. Guyya 3 maalirra soomantaa? Waan kana gartee wallaahi hin fuudhu jette. Akkasimii? Wallaahi hin fuudhu jalaayis ittis hin dawwalu yoo kan hin fuudhu taate ruuhii tiyya gartee rabbiin haa fuudhu jette. Dura immoo wallaahii gartee irraa kakatte saniif soomanta. Guyya 3 soomanta ammaa miskiina 10 nyaachifta. Maaliif waan kana jalaayis fuutee niis dawwalteef. Tanaafuu ati jalaa fuutee yoo dawwalte yookaa duratti soomantee eegasi jalaa fuuta yookaa immoo eega jalaa fuute booda guyya 3 soomanta amma guyya 3 soomani ati guyya 3 soomanuu irra sirra jira kakuu akkasii waliin kakatin ta Rabbiin gartee ruuhii tiyya naa fuudhu jette san. Hayyee ganaa yoo hiriyoon dawwalanis jalaa hin kaasa adiidha yoo soommane yaa kaakisee soommane buta. Eegaa rahimaami rahimarraa beektaa ati imma rahima keeti namni kun. Rahima keeti rahima kana gartee karaddaan dhaqan hin qaban namni tokko gartee waan takkarraa wallaahi waan kanan godhu jee yoo deebi'ee wanni san dubbii jabduu taate waan san godheeti waan irraa kakate san gartee kaffaartaa baasa ati imma kaffaartaa baasuun sirra jira jalaa fuudhii dawwaliif rahima keetirraa rahima keessanirraa hin kakatinaa rahima gartee addaan hin fagaanne akkasi uktii tiyya si galee mimma Akkasi. Ee gaafii biraa tokko gaafadhuun ni danda'a. Takkuma Gaafadhu gaafadhu ni dandeessaa. Gaafii takka. Dandeenyaanuu dawwalte. Mirga keeti. Gaafadhu waan feete. Miciyyoon beektaa obboleettii tiyya yaan ilmaan adeeraniiti jaarsi siidha. Asii qaba asittis waluma didanii wal osuma wal didanii qabamee gale. Gisee gale na hiikinumtiin. Hayyee si hiikaa jeen. Amma aakhira irra eega turan booda maatiis irra dawwaltee na hiiki jetteeni si hiike mitee jedhanii si ergee laalladhuu jeen. Arabiyaan barreessee. Duuba miseejii ilaaltanii isin. Isiin miseejii laallee ni heey. Heh? Miseejii laallee ni heeyte gisee sana. Miseejii hin laalle ni heeyte. Ibbitu isiin Arabiidha. Miseejii risaaluma wanti shirkaa seeteeti heeyte. Inni miseejiidhaanin si ergee jeeni mi ammaas deebiteet irra dawwaltee an miseejii hin agarre na hiiki jetteen hogguu saniif xaara Hayyee. dawwaltee si hiike jeen hoggu si hiike jeen ammallee irra deebi'ee si hiike jeen hoggu 3. Haya. Amma eegana gisee gaafatte namni xaara xaaran namni xaara hin qabne hin hiikamuu Guyyaa san xaara hin qabdu isin. jaan. Guyyaa san xaara hin qabdu isin. Irra deebitee eeguudhaan ee guyyaa san xaara hin qabdu. Hayyee. Ammallee irra deebifteeti eegana eega xaaratte booda nikaan hin ta'u jedhanii osoo xaara hin qabne na hiiki hiikkaan hiikkaadhaa si hiiki na sin jeerra cufatte. Haya akkamii duuba amma malli malli akkamiidha amma? Obboleessi irra dawwaltee akkana naan jee kunoo si hiike jaa guutanii kan xaaran qabu amma deebi'ee na hiike jennaan hiika si hiike jeen narra cufate akkamii jennaan inni sirra dawwalee gaafate sirra dawwalee gaafate hiikee jeen hiikeetiin jira jeen akka lammee akkam nikaan kun. Ee gurbaa darartan isinilleen cinqitanii ugumee kara dawwaltanii cinqitanii alaa kulli haal ati dubbiin gartee dubartii wayta dhiiga dhiinitti jiru hiikuudhaa tun khilaafa qabdi. Dubartii takka jaarsi yoo gartee odoo isiin heeydiin itti jirtu si hiike yoo jeen nikaan kun ni hiikamoo ni hiikamuu irra wal qaban. Gariin ulamaa'iin hin hiikamu jedhanii irra guddaan ulamaa'iin immoo ni hiikama jedhan. Akkamitti hiikama yoo jettee nikaan isii hiikamee jira na dhaggeeffadhu. Akkamitti hiikame jette karaa kana warri deeme Imaamul Bukhaarii fi heddu. Abdallah ibn Umar ibn Khattaab haadha mana isaa Abdallah ibn Umar naam Abdallah ibn Umar ibn Khattaab haadha mana isaa ka'ee hiike. Odoo isiin gartee dhiinitti jiru jechuudha. Ka'ee hiiknaan Umar gartee radiyallahu anhu Rasuulatti hime. Kunoo akkanatti gartee Abdallaahiin jaartii isaa odoo dhiinitti jiruu gartee hiikee jennaani deeffadhu jiin deeffadhu jiin rajaatu jii deeffadhuu jeen haa deeffatee wayta isiin xaharattee. Yoo fedhe ni hiika, yoo fedhe ni dhiifataa jee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Idan duuba nikaan hiikamnaani malee rajaatuun hin jirtu. Nikaan ni hiikama. Immoo heeydiin odootti jiru hiikuu santu bidaa dhorka shari'atti. Yoo immoo inni hiike hiikamte si galu jirti. Yoo hiike hiikamtee jirti. Hiikamtee jirti yoo hiike. Immoo odoo dhiinitti jiruu jaarsi jaartii isaa hiikuun shari'aan isa dhorkite. Yoo immoo gartee akkasitti odoo hin beeyne odoo dhiinitti jiruu yoo ka hiiku taate nikaan hiikame. Tanaafuu Abdallaa ibn Umar gaafatan. Sirratti hisaabamtee jirti yaa Abdallaa ibn Umar jennaan na'am jee. Ee narratti hisaabamte jee. Takka kutee nikaani tokko kutee lama qofaan naa hafeedha. Si galu jira amma? Tanaafuu miciyyoo jaarsi hiike hiikamte jaarsa dawwalaan olin amma isin. Akkasi. Kalaas hiikamtee jirti jechuun ganna wanni irra barbaadu jirtu. Wanni irra barbaaddu hin jiru, hiikamteeti nagayaan taa'i jiin. Itti dadawwalaan olini. Ayyee, galatoome Sheekh, Rabbi jazaa keessaa qaba. Aamin aamin, nagayatti. Ayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Sheekha, gaaffiin qaba. Sagalee ol qabe kaa duuba anuus hin dhage'u bara. Hin dhageessu, Sheekha? Eh? Sheekha, gaaffiin tiyya. Eh? Warra keenyaatu gurbaa tokkoof kana godhan, gurbaan ani hin feene. Ayyee. Giseen kana godhanii booda gaggaleetumaan baay'ee tokko jiraadhee biraa deema. Gurbaa odoo ati hin feene si duubaan nikaa godhanii odoo ati jaalala isaan qabne. Laa, osoo nan jira, osumaan nan jiru kana godhan. Ammoo wanti yoo gurbaa kana heeruma baatte nu jiraatte mootii yaadii naaf eete walitti hin deebinu, mana kiyyatti natti galtee firaan ariitee dirqiin biyya namaa jira beektee, Masrii jiran jechuudha. Ati jaalala mucaan qabdu. Jaalala mucaan qaban, nama biraatiin jaaladha, namni biraa kan nan jaaladhu mana keenya na dhufatee naanis deematee mootii abadasi kan nuti diddee haala kan hin fedhu kana yeroo haadha siin ta'uu mootii yaa miti, waraqaa itti hundaaf si jalaa hin guutaa. Bas, jireenya na jibbisiisee dirqiidhaan mala wallaalee mana dhabee rakkadhee heerume jechuudha. Ayyee. Kan hin jaalanne, kan isaan feene. Giseen heerume booda giseen bira gale wajji jiraachuu dadhabe. Gisee isaa harkee akka isaan dhufan fadhu isaan yani hin jaaladhu, waan takka na keessa hin jiru. Yoon heerume egaan booda nabiyyi keenya alayhi salaam jaalatin haa booda yoon jaaladhe heerume jaalachuu dadhabe, wajji jiraachuu dadhabee biraa hin deeme. Giseen biraa deeme boodaan biraa deemeetiin mana dalagaa arqee achi booda dalagachaa jiraachuu eegale. Giseen jiraachuu eegale ummaan tiyyaaf inni na barbaade eegalanii jiraachuu na dhorkan. Saniin community jirtu ummaa tiyyaaf isaas simadhee narraa dhorkaa jeen. Community isaan lachuu yaamteeti ummaa tiyyaa isin tuqe jedhanii, isaanis mucayyoo sin feene dirqii wajjin jiraattu hiikii jedhanii. Ayyee. Jedhaniin hayyee jeetuma manguddoo walitti qabamee, manguddoon bal'aa giseen fuudhaaf deemu ummaan tiyya manguddoo irratti dawwatee bakka ani hin jiretti ilmoo tiyya hiikinaa, abbaa isiis dubbisuu barbaada jettee proogiraama manguddoon qabatte diigde jalaa bal'inni manguddoo. Ayyee. Ani akkas booda dhiisee isaas dhiisee dalagaa si seenee dalagadhee jiraachuu jira. Amma egaan walitti dhiise baatii 3 geenye. Amma firaayin ibsisuu barbaada. Amma firaayin ibsisuu barbaada. Wanti si gaafachuu barbaade, haqni ummaa tiyyaa maaltu nurra jira, Sheekh? Akkanaan jette, yoo gurbaa kanatti deemtee gurbaa kana wajji jiraachuu baatte ilmootii yaa miti naaf itti ganna adda muramti. Nama abbaa kiyyaan haa godhuu danda'uutu naaf waliin nu deebisaa, namni tokko waliin nu deebisuu danda'u jiruu naan haadha siin tahuu. Itti guyyuu na abaarti, guyyuu dawwaltee na arrabsiti, guyyuu dawwaltee na abaarti. Maal hin godhu qaba? Gurbaa kana wajji jiraachuuf mukkaree wajji jiraachuu dadhabe, jaalachuu dadhabe, akkamiin godhuu qaba? Na dhagaye, obboleettii tiyya. Aslan haqni gartee haadha abbaa jabaa. Haqni haadha abbaa haadha teetii fi abbaa keetii tola ooluun kophaadha. Tola ooltee fi waan isiin jettu ni goota. Walaakin immoo bultii tee keessatti ati jaalala yoon qabaanne abbaan fedhe si dirquu hin danda'u. Dhaga'uu jirtaami? Abbaan fedhe si dirquu hin danda'u. Walaa ayyoo tee walaa abbaa kee. Abbaan keetilleen dirqiin si godhuun sirrii miti. Ayyoon teetilleen dirqiin si kennuun sirrii miti. Nama ati hin jaalanne, gurbaa ati yoo gizee bira siite haqi isaanuu si qabu. Siitu waliin jiraata moo isaantu waliin jiraata? Waada laa yajuuz, tuni gartee shari'aan hin hayyamne, shari'aan islaamaa hin hayyamne. Intaloo gartee Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi intala takkaa ergamaa rabbii dhufee himate. Waan jettee, yaa Rasuulallah, abbaan kiyya dirqitti gartee namaan ani hin feene na kennennaan deem jalaa jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Deem jalaa jeen. Muciyyoon waan jette duuba a'aa jette, boo. Saboo ellaa islaamummaa hangan takka mirga gartee dubartiif kenniti. Izan ammaan tana jettee, yaa Rasuulallah, ammaan tana eega gartee hangas takka eega mirga qabaanne amma waan abbaan kiyya yoo niin godhaa jettee jala deebite. Ati immoo yoo fedhinnaa gurbaa kanaa hin qabne, dirqiin akka amma ati jettu kana yoo ta'e, dirqiin namni jala si kaa'uu danda'u tokko hin jiru. Na dhaggeeffadhu, ni naa himte, naa himte, na caqasi, na caqasi. Jaalala takka hin qabduuf, fedhinnaa takka hin qabduuf, nama ati gartee hin feene dirqiin si kannuu hin dandeessu ummaan ta'e. Wala abbaan keetis. Abbaan kee kan silaa nikaa si godhu hin danda'u. Hin danda'u. Li'annahu shari'aan hin hayyamneef. Diin dirqinaa itti shari'aan gartee dubartii. Nama isiin hin feeneef kannuun dhoorkaa. Atilleen immoo nama mujrima gartee diin hin qabne yoo kaniin heeruma jettu taate, isaanillee si diduun mirga isaaniiti. Abadan kun mujrimaa, kuni mucaan gartee hadhaawaadha, kanaaf sin kanninu jedhanii si diduu mirga qaban. Nama mujrima ka sin bulchine, ka faayidaa si hin qabne, ka ibaadaa hin qabne, ka Rabbi hin sodaanne, ka gartee sodaa Rabbii hin qabne, kan dalaganne, ka gartee ibaadaa hin qabneen heerumoo jette, atillee musiibate. Akkas ta'uu beeki. Akkanaatis hin jenne, sheekh. Ee, dubbiin si jechu jira. An dubbiin si himu jira, dhageeffadhu. Dubbiin si himu jira. Nan baruu barbaadu maal ni beektaa? Isa kana na hiikii jeetiin irratti dawwale ammoo. Ayyee. Hogguun jee warra keessa yaammadhu, kararraa si fuuneeti warra keessa irratti si haa warra keessa yaammadhu naan jedha. Keenya kan sababa isaa firaan adanii ala galu jiru, an ala jiraatu jiru jechuudha. Isaan bira jira malee an irraa hin jira jechuudha. Warra keessa yoo yaammatteen si haa naan jee waan hin godhuu hin dandeenye. Warra keenya isaaf jeetiin mee bira fidde keenya kan sababa isaa manarraa na baasif isaan kan ta'e warra keenya akkamiin godhuu qaba amma ishee? Ati alaa kullaa lammaan tana shari'aa yoo sitti himne, akkamma ati jettu kana yoo taate, shari'aan sin dirqitu gabaabdutti. Dubbiin kun wanti biraa tokko hin jiru. Shari'aan sin dirqitu, waan ati gootu immoo hin beeknu nuti. Zaahira waan ati nuun jette irratti waan waa si himnu si himna. Yoo ati immoo namni ati duraan jaalatte nama nagayaa ta'e, nama diin ta'e, nama san shanyummaaf yookaan gandummaaf dhiisi kaa. Na dhaggeeffadhu, immoo dhaggeeffadhu, dhiisi. Waan biraa wanni hin jiin itti dhiisi. Inni nama nagayaa ta'e, nama diin ta'e san yoo si didanii, ka isaaniif ta'u malee ka isaaniif ta'u kun siif hin ta'u. Nama ati jaalala isaan qabne dirqiin, hattaa oloo sheekaa mi, aalimaa miti, piroofeesaraa mi, injiinaraa mi, abbaa fedhe haa ta'u, ni gaarii mi, akka fedhe gaarii haa ta'u, nama ati jaalala isaan qabne, dubartii takka nama isiin jaalala gurbaa hin qabne, fedhu aalima haa ta'u, fedhu sheekaa haa ta'u, fedhu piroofeesara haa ta'u, fedhu injiinara haa ta'u, fedhu baalasulxaana haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, nama isiin gartee jaalala isaan qabne ka gidee isaa gartee haqisuu feetu dirqii kannuun hin jirtu gabaabdutti. Akkasii uqtii tiyya gaanageetti. Haqa ummaa tiyyaa ta'u, sheekh, akkamiin godha? Barsiin jee bar, haqni ummaa keetii, haqni ummaa teetii kophatti haqa isii eeyta. Haqni ummaan tee immoo bikka tanatti gartee seenuu hin dandeessu. Bikka tana hin dandeessu. Humna itti hin qabdu ummaan tee bikka tanatti. Ummaan tee bikka tanatti humna itti hin qabdu. Ani ilmootiyyaa miti, maarree kiyyaa mitiin hin taatu. Wanni kana namaan an gartee wanni jee malee a'a, mirga kee kophatti si eeyde shari'aan asitti. Mirgi ummaa teetiis kophatti eegama. Si galee? Ummaa tee akka gaartee haadha keetiitti kabajjaa, akka haadha teetiitti haqa sirraa qabdi, haqa sii ni eeyda. Kanaa alatti immoo dirqiin humnaan nama kannuun hin jirtu. San jaahiliyyatti hafte. Jaahiliyyaa duri san. Ta dur gartee dirqiin nama kannan hin jirtu shari'aa islaamaa keessa. Akkasii uktii.